dubartii heerumte takka tan ilma dhiiraa tokko qabdu inni akkuma ijoollee hundaa ni daddeema ni taphata waa tuttuquu heddummaata umriin isaa amata lamaa cinaa bira hin quttu abbaa mana isii imalli hatattamaa isa qabate sababaa hojiitiif waan guyyaa afur gohuuf deeminsa isaa kanas jaartii isaatti himee jarjarse akka isii fi mucaan isiitis meeshaa isaanii qopheeffatan akka isaaniin deemuuf gara mana warra isiitti akka isaanirratti if amanuuf deemuu isiitiin duratti mana qulqulleessitee huccuu dhiixee deemuu barbaadde ammoo jaarsi isii akkaan jarjarfachuu ture isaan deem jetteen akka hin tursiisneef isiin ammoo yeroo dalagaa fixatte obboleeyyan kiyyattiin dawwaladha akka nageessaniif gara mana warra keenyaa jetteen jaarsinis hayaa je'ee deeme jaartiin mana ficcaanii keessa teessee dalagaa keessa kutte mucaanis isuma moggaa tattabata jidduma tana mucaan qulfii fuudhee hulaa mana ficcaanii cufe haadha isaatti gama alaatiin haatinis hidhamte isii biras wanni namaan itti walqunnaman tokkolleen hin jiru mucaan miskiintichi kunis hulaa banuu hin dandeenye akka cufetti haatinis waan daleeydu wallaaltee mucaa isii irra sodaattee mucaa isii yaamuu seente hulaa duubaan akka deebisee hulaa banu yookaan akka fuudhee qulfii isiif kannu hulaa jalaan amma mucaan kana godhuu hin dandeenye halkan as gara gale haatinis akka malee booyuu seente gama fooddaatiin ammoo musiibaan toora isaanii ollaan hin jiru isiin ganda xiqqaa tokko keessa jirti wanni hundi itti dukkanoyte waan takka dalaguu hin dandeenye mucaanis iyyeensaa fi lallabbii isiirraa iyyuu eegale ammas beelaa fi dheeburraa booyuu eegale hulaa cinaa taa'ee irkatee haadha isaa yaama kan sossoone guyyaa afuraffaa jaarsi dhufee mucaa isaa kan lafa dhihee hin sossoone arge akka waan gaggabuu tahe hulaa mana ficcaanii banee haadha mana isaa tan mucaa isiirratti maraatte arge ammoo rabbiif galanne haa gahuu abbaan yeroo ajaa'ibaatti deebi'e daawwattoota keenya kabajamo ilmaan keessan eeggadha isaanirraa xiqqolleen dahatina sokondii takkaafillee yookaan aarsaa hedduu isin kafalchiifti dhaamsa kana narraa fuudha isinis yaawo viidiyoo tanas sheer godha jazaakumullah.